Yeroo ammaatti argamarru paarkii biyyoolessaa gaarreen Baalee keessatti akkuma argitan paarkiin biyyoolessaa gaarreen Baalee kun haala uumama addaa wanta adda ta'e of keessaa qaba. Akkasumas immoo bareeduma haala taa'umsa lafaa dhugaa dubbachuudhaaf akkuma bineensota hedduu fi simbirroonni hedduu as keessatti argama. Biqiloonni hedduus as keessatti argama. Kana fakkaataa haala isaa yoo ilaaltan haala taa'umsa isaa kan amma fuuldura keenyatti ilaalaa jirru kun leemmanii fi akkasumas immoo biqiloota garaagaraatu as keessaa argama. Paarkiin biyyoolessaa gaarreen Baalee kennaa addaati dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee bareeda. Bareedumni isaa adda. Daawwattanii ilaaltanii hin hawwitan hawwii isaa bahuu hin dandeettan waan ta'eef kanaaf dhuftanii ammas akka irra deebitanii ilaaltan kabajaan isin gaafadha. Akkasumas bineensota hedduu yommuu jennu jeedala diimtuu kan Itoophiyaa wolfi kan jennu as keessatti argamti. Kana fakkaataa paarkiin biyyoolessaa gaarreen Baalee koottaa ilaala itti gammada sammuu keessan itti bashannansiisaa isiniin jedha kabajaadhaan isin gaafadha. Galatooma.